Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashama akam jirtuhur doftota channel YouTube Abdul App. Hala kamin gali YouTube irra argachu dan denya. Gafi namota bayeti kesatu YouTuber ota haradaf. Kana jachu YouTuber ota harak ofo barbachi samiti. Hala kamin gali YouTube irra argachu dan denya. Kajadu namota bayetu irra debeni gafata jiru. Galin kun YouTube ira ala kamin arganna akasuma YouTube meka kafala kajadu ballinan walin ilala kesatu imma saati subscribe irati kesatu saati irati wacha ori irati namoni bayen hubanno hinkaban kana video kana hasriti hagat umati chakasa isinin jacha akasuma hiriyota kesani fisimmo sheri gochu hindagatina like tukudan egala isinin jacha sirriti wa isati kana isinif ibsa akasuma hala kamin akagali irra argattanis sirriti tartiban wolin ilalla jechura jalqaba irati kanuti wolin ilallu YouTube irra gali argachu egaluf maltu nubarbachisa kajadurra ha egalu tokko lama sadi jenne jechura kulkulina video dabalati ilala malifi barefamanis isinita garsisan dema wantef kulkulina video idawudan sirrita ka barefamni isinita mulato hala kamina ka kulkulina video idatan kanandura garsisen jira sirriti kulkulina video idaati nawolin tura isinin jira hiriyo take sanifis share gochu hindagatina tartiba YouTube jettani moyo sarchi gota YouTube dumaratti tartiba YouTube jettani yo sarchi gotan salpati tartiba YouTube jalqaba haga kafalti kajaru YouTube dumarat argachu dandesu imma YouTube ratti wanbar badan afan romoti yo sarchi gotan sirriti isinif ba tartiba YouTube jalqaba haga kafalti kajaru kun nijra video kun sirriti isin gargara sanas hordofu indagatina isinin jecha egan gara barnota kenyati yero debinu YouTube iramallaq argachu egaluf gali argachu egaluf maltunu barbachisa gara jerutti hada barfannu YouTube erga banate namni tokoga YouTube banachura inni jalqaba YouTube create gorachu jechura inni tokofan yu isinira egamu YouTuberi hara takarra YouTube imra malak argachu egaluf YouTube banachura inni lamma fan erga YouTube banatani katani video mata kesani video kanama buftani matan so sontane malif yo kanama buftani matan stana ban video sun channeli kesani isinira tchupsi sa jechura subscribe kabu wajin chufama inni lamma fan erga YouTube banatani katani video warab dan sana matan su egaluda yo ka video adadarati react gochura inni sadaffaniif inni guddaan erga banattani video mattansu eegaltani subscribe fi saati guttachura subscribe meeqa barbaadama isa jedhuttis deemaa jirra saatiin sunoo maalinni isa jedhus itti deemnaa jechuudha YouTubeen erga YouTube banattani kaatani subscribe inni isinirra barbaadu subscribe kuma tokko fi yookaan sanaa ol subscribe kuma geenyaan gahaadha isin monita huf kana jechu subscribe kuma tokko wa barbaachi za sontane monita hudaf YouTube in kesan kafalti e galudaf kuma tokko ol darbu qaba jechuda subscribe kuma tokko ol darbu qabdu monetize gotani mallaqa irra argachu e galuf inni guddan inni sin sirriti beku qabdan saati kuma afur subscribe kuma tokko saati kuma afur isin irra barbaada saati kuma afur jechun kun video tokko raye miti fakenyaf video daqiqa 10 mattan sitani video daqiqa 10 isin mattan sitan sun yo nama kuma tokkon ilalame namni kumni tokko yo dawwate jechura video daqiqa 10 mattan sitani channel ye kuma banattani video daqiqa 10 sana yo namni kumni takka dawwate kana jechun daqiqa kuma 10 isinif dawwatame jechura YouTube ratti daqiqan kumni 10 isinif lakkae video daqiqa 10 yo namni kumni tokko dawwate daqiqan kumni tokko isinif galma hajachura daqiqan kuma tokko jechuun immo gara saati tiro debiftan malif YouTube in saati dan isin ra barbaada wantef saati dibba tokko jatami jahata hajachura kana jechuun video daqiqa 10 sana yo namni kumni tokko dawwate yo kumni lama dawwate gara dibba sadi if soddomi sadi hidaqa hajachura yo namni kumni digdamni dawwate jechuudha amma le video daqiqa 10 kabira mattan sitani yo namni kumni tokko dawwate ammas daqiqa kuma 10 qabdu jechuudha video lamma fa mattan sitani kana jechuun gara saati ti ro debiftan innis saati dibba tokko jatami jaha qaba jechuudha yero walitti idatan saati dibba sadif wayi tahe jechuudha video sadaffa ammas mattan sitan video sadaffa yero mattan sitan yo namni video daqiqa 10 mattan sitani yo namni kumni digdamni dawwate kana jechuun daqiqa itifidan argattan jechuu yo kumni la namni kumni la madawwate video daqiqa digdama mattan sitani yo namni kumni la madawwate kana jechuun
kuma lama bayisu digdamatin bayifattu jechuudha. Kanafu saatin sas akkuma sana isinif bayyata deema jechuudha. Namni kumni tokko yoo daawwate video daqiqa digdama saati daqiqa kuma digdama qabdu jechuudha. Daqiqan kumni digdamni sun saati 333 taha jechuudha. Ammas walitti idaama jechuudha. Haala kana video adda adda maxxansitanii totaliin isaa amata takka keessatti meeqa tahu qaba saati kuma 4 tahu qaba jechuudha. Video bareedaa yoo maxxansitan kudharfanittis baatii takka keessattis saati kana guuttachuu dandeessu jechuudha. Saati sana mo kanisin ilalattan YT Studio da YT Studio YouTube Studio Play Store rasentani YT Studio jettani to magadi bufattu jechura YouTube Studio akata saati tilalattan akata video itimattan san wontu ndimattan famejra YouTube Studio kana gadi bufachuran sal parumatti bilbila kesani ra YouTube Studio kana ra tuitani tuma mallatto dollara jalajiru irra tuitani saati kesanif subscribe ilalattu jechura fakenyaf channelin kun subscribe kumaf saddet qaba kana jechuun bakki subscribe su righti na gode jira jechuudha. Ittane bakka saati tu jira bakki saati mo 993 qofa qaba saati amalle kuma 4 tunarra barbaadama sarari pinkin kun guutu qaba jechuudha. Gaafa inni guute YouTubein kiyya mallaqa lakkaw egala yookaan immo kaffalti egala jechuudha monetize gochuudhan. Kanaafu YouTube wonni ni sirra barbaadu subscribe kuma tokkof saati kuma 4 isin irra barbaada sanan booda monetize gootu channelin kun amma Abdulapi monetize taira mallatto dollara irratti hidachuudan tokkon tokkon video mallaqa herregu egala jechuudha. Tokkon tokkon video meeqa akka ni herrege ilaalu dandeessu gootu videos analistika jedhu tokkodan view kuma shanqaba view kuma shani meeqa na kaffale mallatto revenue irra tokkodan dollara 24 tokko ajjatabija na kaffale jechuudha. So haala kanan tokkon tokkon video irra tokko ilaalu dandeessu ka gootu videos immo revenue jala deemudan akkamitti akka mallaqni isaa ilaallatamu gootu isa duraan barsiisee jira tartiiban kabaati kana meeqa akka kaffale kabaati darbe kabaati shanjaha fide achi isinifka baati baati dan akkaunti banki kesani ratti wani sin argattan isinif galchu egala jechura takan tokkon tokkon videos videon kun meekalakkaye isa jedhu tartiiban salpati ilaalu dandeessu jechura. Kanaafu dimmi guddan isin asirratti beeku dan qabdan saati kuma afur guuttachu jechun video tokkorra qofamiti video haga maxxansitan hagi ni ilaalame yoo namni tokko daawwates yoo namni lama daawwates walitti idaame hagi namni isiniif daawwatesu walitti idaame saati kuma afurur jechuudha. Video shantamas maxxansa dhibbas maxxansa tokkon tokkon video hagi ni ilaalame isiniif dammarameeti jechuudha. Warri haaraa taatan immoo chaanaalii dhuma kiyya jala seentanii akkaataa YouTube itti banatan kan jedhu kana irratti tuquudhaan salphaatti tartiiba YouTube akkaataa itti banatan tartiiban salphaatti argachuu dandeessu. Walumaa galatti gan YouTube irra kaffalti egaluf subscribe kuma tokko ol darbu akkasuma saatin keessan video isin maxxansitan kan namni isin ilaale saati kuma afurgaa fanni gaye YouTubein keessan kaffalti egala. Hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatina. Oromoon baay'ina YouTube banachuu qabdu banadha itti fayyadama irraa galii argadha isinin jira. Barnoonni keenyas kana fakkaata laayikii share hiriyoota keessaniif gochuu hin dagatina isinin jecha haga barnoota kutaa ittaanu walitti deebinu turtii gaarii nagayaan turaa.